kuni maal fakkaatti dhugaa rabbi salaamitti kun argaa isheeti. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbiin illee bakka jiraattanii dhugaa rabbi osuma qallannu osuma kolfinu osuma taphannu saayidoo kana bira abuuf deemna. Maaliif beektanii dhugaa rabbi takka bakka yeroo taa'ee ka'ee yaadu dhugaa rabbi nuti yeroo baay'ee ergi nama keenya of biraa amnee booda boonya malee yeroo fayyaatti jiru yookaas immoo namni sun jiru wayii wal gargaaru yookaas immoo waama tokko wal bira abbachuu hin dandeenyu. Silaas saayidoo kanaaf waan goonu hin qabnu. Dhugaa rabbi amma Yemen keessatti diina inni horate ilaalame. Amma inni fakkeenyaaf salaam kana duwwaa ofirraa eega malee ammatoo hajjiin sanaa fi isheen kun waliin ta'anii saayidoo kana guyyaa takkatti akkasiin isa galaafatanii wallaalina. Dhugaa rabbi ilaashuma itti isheen ilaaltu ilaalame akkaataatti isheen rifattee isa ilaalte bichaatu na ajaa'ibe. Viidiyoo bakka kanatti ani yeroo 3 irra deebi'ee ilaalee dhugaa dubbachuu fi maaliif na ajaa'ibde akkaataatti isheen rifatte maaltu manicha keessa jira maal oksite Sumayyaan eessa jirti maaliif immoo ishee bira dhaqxe yeroo baay'ee ani abbaaf haa ta'u akkaataatti mushaawwa dabnu bichaatu na ajaa'iba. Sumayyaan engadda maal jette iddoo isheen jirtu hin beeku inda'umsa iddoo walitti isaan shakkayyuu jette. Kana jechuun maaliif beekta akka ati of gadhiistee deemtuu fi akka ati of hin eegganne sii galee garuu torbee takkayyuu torbee lama caalaan fidne viidiyoo isheen akkana jettee hojjettee har'aatti salaam akkamittiin mana ishee bartee uftee inda'um salaam sun bakka isheen galtu agartanii bakka viidiyoo saayidoo waraabe sun mishigii bakka injiraami bakka mishigii bakka mana fakkaatu bar bakka karaa saayidoon baay'ee itti dhaqee agartanii midhugaa rabbi bakka okannaa wayii galteetti maaliif okatanii rakkoo maaltu jira maal ta'ani Sumayyaan kaleessuma Itoophiyaa jirti har'aatti daddaftee ufuun maaliif barbaachise dhugaa rabbi dubbachuuf ani yoo dhuguma haasa'a ta'e tokkoffaa saayidoon biyyuma Itoophiyaa sana keessaayyuu Sumayyaa kana jalaayyuu biyyuma fagoo deeme osoo jiraate gaariidha. Maaliif Itoophiyaaf Yemen jechuun isheef ollaa bunaati. Akkuma namni buna dhaqee deebi'ee galu mana ollaa akkasuma jechuudha. Garuu osuma saayidoon luka achi fageeffatee lammaffaa immoo saayidoorra waan ta'e eegamu maali beektanii akka yaada kiyyaatti beeki. Namni kamuu akka sammuu isaa yaadutti waan barbaade jechuu danda'a. Biyya jiru sana himachuu hin qabu ture silaa saayidoon. Amma fakkeenyaaf Yemen deemee ani Yemen jira ani akkasiif Yemen dhufee jedhee dubbachuu hin qabu ture. Fakkeenyaaf Yemen yoo jiraate bakka jijjiiratee bakka isheen hin beekne beeki maali Yemen keessa ta'eef bakka hundaa beekti hin beektu. Manuma wayii takka keessa teessee kutuma wayii takka fudhattee achi keessa teessee viidiyoo hojjettee ani biyya akkasii jira ani biyya akkasii jirattee biyya jijjiirta malee tokkoffaa saayidoon hin jaanjeerate hin beekan dhugaa rabbi. Bakka jiru hima yeroo ka'etti hima yeroo fuudhuuf jiru hima eenyuun akka fuudhuuf jiru maal akka gochuuf jiru hundumaa himaa jechuudha. Innaa an dhugaa dubbachuuf Sumayyaan kun baay'ee na ajaa'ibde. Ani rabbumaan umurii keenya dheeresse xumura isaanii nu agarsiisu. Dhugaa rabbi ani xumuruma jala kana arguu barbaada kaan miti xumuruma isaanii jechuun sirifachiisa bakka. Dhugaa rabbi akka malee sirifachiisa bakka waanummaan keessaafuu viidiyoon har'a ani na qorrisiise dhugaa rabbi maalti akkatti jala fiiguun ergi jala fiigdee kaateemu ookii jala fiiguu abbaa manaa isheeti jalaa fiigduu nun ilaallatu garuu tooftaa itti ishee saayidoo qabattee waa isa gochuuf kaatu baay'ee nama ajaa'iba dhugaa rabbi. Inda'u amma saayidoo Yemen keessatti diina horatee jira. Saayidoon diina qaba dhugaa rabbi hajjii sana qabeen hiisisa jedha haadha mana hajjii qabeen hiisisa jedha. Saayidoon akkanatti miidiyaarraa haa foggolu malee isaan immoo viidiyoo isaa ilaalanii waan inni hin beekne yeroo baay'ee namni afaanii naasoo waas hin godhu beeki keessi isaa gara laafessadha dhugaa rabbi ka alatti baasee dubbatu homaata akkasiin godhu. Amma saayidoon kun jara kana soo qabee hidheellee borgadama immoo deebi'ee qee baasa osoo namni baasee jee hin baasa bakka gara laafummaa qabachuudha. Inni amma jecha inni viidiyoo keessatti dirama dubbate isaaniif karaa bane. Akkaataatti isaan isa qabuu danda'an akkaataatti isaan maal isa gochuu danda'an karaa baneefi jechuudha bakka. Karaa baneefi jira.
ani mana hidhaatti qabee isin naqaa akkasii salaam jedhee haadha mana hajjii jedhee sadan ishee mana hidhaa kaa jedhee nama. Okay, innama akkana jedhee viidiyoo hojjetee gadhiise. Isaan garuu viidiyoo akkas jedhamus hin hojjenne zim jedhaniituma ta'ani. Bor maal akka isarra gahu maal beeka. Dhugaa Rabbiin jechuun baay'ee kan ajaa'iba. Keessaafuu wanti yemen kana keessatti hojjetamaa jiru nama ajaa'iba abboo dhugaa Rabbi. Kan hajjii sanaa fi kan Mustafaa sanaafa indee dhaqee ilaali kunoo Saidoo uunfate. Wanti kun fa'aa Saidoo maatti gaha. Jechuun amma karaa bantaniif jechuudha akka diinni gara Saidoo dhufu karaa itti bantani. Amma fakkeenyaaf hajjii fi Saidoon afaan tokko haasaa, afaan tokko walii gala, garuu immoo diinaaf karaa bantani. Salaam sanaaf karaa bantanii jechuudha. Sumayyaaf karaa bantanii jechuudha. Amma akka ajaa'ibaatti Saidoo argatanii gara Sumayyaan fa'a. Karaa kamii jechuu dandeessa. Fakkeenyaaf amma erginni haadha manaa hajjii diina godhate Saidoon jarri immoo gara hajjii sanaatti siqanii Saidoo waan barbaadan gochuu danda'u jechuudha. Sigalee karaa hajjii sanaa fi karaa haadha manaa isaa. Kana hundumaa yoo itti isee biyyuma galee taa'ee Saidoon dhugaa Rabbi. Bakka indee Mustafaa fa'aa gartanii shugguxii akka inni godhu viidiyoo akka inni ani rifadhe dhugaa Rabbi shugguxii yeroo inni taa'ee tokkosu. Uummanni fayyaa qabaa uummanni achi uummata maraataa keessa maa aqe qoy Saidoon dhugaa Rabbi. Indee ani bari bakka hajjiin sun abadan bakka waanuma Saidoon gadi hin qabaa jedha hajjiin gadi siin jedhu. Hajjii sana yoo ummaa ani hin beeku addunyaa walitti galagalee gadi isa qabe hin beeku malee gadi hin jiru hajjii sun. Caaltuun sunis jala teessee hajjiin akkas na godhee na ulfeessee sababiin haltuu harree wadala harree galaafa ta'u maal jedhan akkasii bara amma sababii caaltuutti Saidoo illee galaafatamuuf deema. Maal inni koo diinummaa walirraan qabanii bara hajjii waliin. Waanummaa caaltuu maaf miita caaltuu achi bahii deemi hin sochootu achi. Ishee xonqolaa itti goanii jiran bakka. Caaltuu sanatti xonqolaa goanii jaanjessanii kaa'ani. Uummanni koomentillee akkanumaan caaltuu sana arrabsitu malee joonjofte jirti mijittiin. Namni fayyaa qabu akkamitti achi taa'ee akkatti bu'a. Dhugaa Rabbi joonjofte jirti. Hin jirtu bar. Isin jirti jettanii caaltuu bayyattu malee hin jirtu. Joonjofteetti bakka jaanjessiteetti niitiin hajjisu. Ani garuu wanti na dhibe Saidoo maaliif haqee gidduu bu'a? Maaf haqee du'aa bar? Hindee amma hajjiin akkatti kaleessa shugguxiin imirsu tokko argitanii amma egaa shugguxii sana ammatoo itti naqee bakkuma tokkotti argate sababii eenyutti? Sababii caaltuutti. Ofiifuu jireenya ofii dhiisee waan ofii dhiisee dhugaa Rabbi ijoollee ofii sun argiin bakka waan namaa keessa haqee galee nama walitti araarsuuf nama walitti fiduu innaa lillahi Saidoon kun abaarsa qabaayii jedhaan yeroo takka garaan nyaata dhugaa Rabbi. Amma biyya ofii keessaa ufee gadheen asii immoo yemen teessa shugguxii itti bitatti. Nama ajaa'ibanii dhugaa Rabbi indee akkamitti obboleessa ofii waliin haasaa waliin nyaachaa dhugaa waliin waan adda addaa hojjechaa viidiyoo gaariis badaas waliin hojjechaa turanii sapiraayizii ta'es du'as waan adda addaa waliin hirmaachaa turanii har'a yeroo kaanii shugguxii itti bitatanii qaanfatanii qoy. Dhugaa Rabbi hajjiin wanti sangaan kun inni faan qaanfatu qoy maali kuni? Hajjiin sun bakka achuun nadhoon illee hajjii sana jaalatti bar. Nadhoon keenya dhiira gurguddaa akkasii jaalatti. Dhugaa Rabbi caaltuu achi baxeesse iyyitti. Nadhoon inni fuudhas achi baxeesse iyyitti. Nadhoon isa jaalatti bara hajjii sana jaalattanii iyyitan malee. Dhugaa Rabbi nadhoon lubbuu abdii fi hajjii sanaaf akka malee jaalatan. Hojjetanii fa'aa nyaachisu maali caaltuun? Caaltuun hojjettee nyaachisaan turre hajjii dhugaa Rabbi maaliif hin jaalatu qaba. Baay'ee jaalatu caaltuun amma isa dhiisuu hin dandeessu hin jaalatti. Garuu namni gidduutti rakkate, namni gidduutti dararame, namni gidduutti shugguxii dhuguuf deemaa jiru Saidoo. Hadaraa gidduutti bahi Saidoo. Gidduu isaaniitii bahi waan dhaqxee fi jaartii fuudhuu haa ta'u, waan barbaaddachuu, waan feeteef deemi. Isa sirreeffadhu gali. Dhugaa Rabbi jara kana gidduutti bahi. Sababiin jara kanaa immoo siin gidduutti galaafatee booda ofumaa walitti araaramuuf deeman. Dhugaa Rabbi. Isheen salaam kun illee amma gara isaanii ufti. Gara isaanii ufti achii booda Saidoo maasalaam addunyaarra bakka. Sumayyaan illee waan gaarii ufte seetanii salaam ishee kana argattee bakka. Dhugaa Rabbi
maaf ofitti hin beeku jaa baran Saidoo mee koomentii jalatti barreessaa fi biyya deebii jaa barreessaa fi biyya nuuf haa galu maali uummanni achi wal fixee dhugaa rabbi biyya deebii jaa koomentii hundi keessan biyya gali Saidoo jaa qaa koomentii isaa jalatti.